Mata dureen keenya guyyaa har'aa argaatis jirtan jedheetii yaada mata duree gubbaa irratti barreessees jira. Keessumaaniyyuu dhimma haala yeroo irratti kan mari'annu, dhimma haala yeroo ammaa kana keessumaaniyyuu waa'ee amantiitiin yeroo ammaa kana uummata keenya walitti buusuuf ammaa kana ajandaa nu kaayanii ajandaa uummanni Oromoo irratti tokkummaa ofiis dhabaa jiru, akkasuma immoo qabsoo tanallee duubatti deddeebisuu fi shira sharanii yookiin shira kallattii kamiin uummata Oromoo gargar baafnaaf yookiin ammoo uummata Oromoo musliimaaf kiristaanaa kana walitti buufna jechuuf yeroo dheeraa kan itti tilmaammachaa turan, yeroo dheeraa kan itti abjachaa turan, amma ammoo dhugeeffachuuf shira diinaa xaxanii ammaa kana uummata Oromoo keessatti darbanii yeroo ammaa kana uummanni keenya keessumaa ustaazonni keenya hedduun irraa dubbatanis turanii xumurameetis jira dubbichi. Garuu warroonni ammallee hanga har'aatti ajandaa godhatanii deemtan keessumaanuyyuu sheekotii haa ta'u eenyus yeroo ammaa kana ajandaan waa'ee kanaa hin barbaachisu. Tokkummaa Oromoo diiguuf yoo ta'e malee waan hin barbaachifneef kanaaf Kanaaf ilmaan Oromoo idila addunyaa irra jirtan yeroo ammaa kana uummanni keenya hedduun waan kana ajandaa walii godhee akka ajandaatti keessumaaniyyuu irra deddeebi'ee haasa'atis jira. Fira isinitti hin fakkaatin namoonni amma waan kana kaasanii haasa'an kun kan diinummaa Oromoo yookiin ammoo Oromoo addaan baasu barbaadu malee waan kanaa miti jechuudha. Kanaaf uummanni keenya idil addunyaa keessa jirtan parsinaalii waan fedhis yoo ta'e yeroo ammaa kanatti wanti barbaachisu tokkummaa uummata Oromooti. Qabsoon uummata Oromoo karaa fuulduraatti kan ammaa kana socho'aa jirtu tokkummaa uummanni Oromoo deeffachaa jiruu fi kan irra hojjechaa jirudha. Horroonni tokkummaa Oromoon feene yeroo ammaa kanatti waan tokko qofa qabatanii irra deddeebi'anii uummata keenya walitti kakaasuuf keessumaaniyyuu ammaa kana waan biyya keessatti deemaa jiru quba qabdanii jeetii yaadaa namoonni hedduu yoo quba qabaachuus baattan dhimma amantiitiin namoonni hedduu walitti gaarrifachuutti jira. Dhimmi amantii kun ammoo dhimma hamaadha. Dhimma hamaa irratti ammoo yeroo ammaa kana ajandaa namoonni gootanii deemaa jirtan sheekotii yookiin ammaa kana eenyus haa ta'u nama dhuunfaa abbootii amantaa akkasuma ammoo qeerroo fi qarreen keenya warroonni amantaa musliimaa. Ani akka nama tokkootti amantaa musliimaati. Dubbatamee jira, sheekotiin irraa dubbattee jirti. Dhimmi kun dhimma eenyutu kaasee waan jenneen hunduu akka Oromootti laaluu qabu keessaa jechuudha. Wanta kana qabsoo amma dhufte tana qabsoo kana fuulduratti deemu jirtu tana uummanni Oromoo waan xiqqaan hin fidanne. Amantiin dhugaadha, eenyus walii kabajuu qabu. Namni sun maaliif waa'ee amantii kana kaasee jettanii yaaduu murteessa keessaanuu dhaloonni ammaa. Dhaloonni ammaa namni kun maaliif ajandaa kana kaase? Yeroo tanatti ajandaan kun maaliif ka'uu barbaachise? Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbachaa jira. Tokkummaa uummata Oromoo addaan diiguuf waraana adda bilisummaa Oromootiif uummata Oromoo gargar gochuu waan barbaadaniif jechuudha. Wanti namni ammaa kana waan kana ajandaa godhatee gabbahee guyyaa fi guyyatti yerootti guyyaa tokko keessa yeroo sadii ol laayivii irratti deebi'ee irra haasa'aa jiru tokkoffaa namoota dhimma waraana adda bilisummaa Oromootiif bilisummaa Oromoo hin barbaannedha jechuudha. Dhimmi amantii dhugaadha. Eenyu walii kabajuu qaba? Anis eenyullee walii kabajuu qabna jechuudha. Akka Oromootti osoo hin taane akka Musliima addunyaatti, kiristaana idil addunyaatti, akka amantoota biraa hundatti walii kabajuu qabna jechuudha. Yoo kana walii kabajuu hin dandeenyetti biyyi sun maal ta'uuf deemti waan jedhu gaafiin kun ka uummata musliimaa hundaati. Dhimmi sallallahu alaihi wasallam rasuula arrabsuu nama wallaalatu arrabsee nama ammoo wallaalatu waan kana godhe jechi jedhu dogongora. Namni kun taargeetii godhatee waan kanarratti gabbahee arrabse yeroo eeggatee yeroodhaan qopheeffatanii irratti ajandaa kana darbinaaf jedhaniiti. Yeroo ammaa kana immoo uummanni biyya keessaa rakkoo hamaa keessa jira. Yaa uummata Oromoo ka beekuu qabdan keessaa fi dhaloonni yeroo uummanni Oromoo rakkoo wal fuudhee harkaa qaban kanatti uummata Oromoo saayikooloojii isaanii jijjiiruuf ajandaa irratti darbanii jechuudha. Uummanni Oromoo ajandaa takka yoo argate dhugaadha ajandaa masa walii gad oofan ni beekan waan ta'eef. Ajandaa kan qopheessinaaf yeroo kanatti jedhamee waan qophaa'etu har'a gabbahee yeroo ammaa kanatti uummata keenya burjaajessaa jira jechuudha. Uummanni keenya burjaaja'uus hin qabne. Waa'een amantii deebi'ee jira. Abbootiin amantii kiristaanaa wanti kun nun ilaallatu, wanti kun Wallagga bakka hin bu'u, wanti kun Oromoo bakka hin bu'u jedhamee jira. Wallagga keessatti namni kun hin dhalate. Ani Wallaggaan bakka bu'a jedhee akka nama tokkootti bakka Wallaggaa bu'ee dubbachuu hin danda'u. Nama dhuunfaa waan ta'eef. Dhaaba waraana adda bilisummaa Oromoo bakka bu'ee dubbachuu hin danda'u. Nama dhuunfaa akka qeenxee isaatti yookiin akka nama dhuunfaa tokkootti bahee dubbatee jira jedha. Dubbatee jira. Nama san danda'amu uummanni musliimaatiif kiristaanaa wal fakkaatanii tarkaanfii irratti fudhachuun ni barbaachisa, ee ni barbaachisa. Kan amantii musliimaatis akka bahee hin darne waan jenneef yookiin hin arrabsineef yookiin waa nama hin qeeqneef qaba, ee fudhatamuu qaba. Kan ammoo irratti hojjetamuu qaba, irra hojjetamuu qaba. Eenyu irra hojjeta uummata Oromooti jechuudha. Garuu ajandaa ta'ee yeroo addaan qooduuf uummata Oromoo kana keessumaan waraana adda bilisummaa Oromoo miseensa waraana adda bilisummaa Oromoo jechuun waan taargeetii qabatanii ittiin deemaa jiran uummata Oromootiif waraana adda bilisummaa Oromoo adda fageessuuf kaayyoo kaayyeffatanii deemanidha. Uummanni Oromoo ammoo jaarraa hedduu qabsoo hangana achi sochootuu fi qabsoo hangana heedannu yookiin abdannu jiraachaa hin turre. Waraanni adda bilisummaa Oromoo jaarraa dheeraaf jiraachaa ture. Garuu hojjaadhaan garsiisee hanga yeroo ammaa kanatti argisiisee hin jiru. Kanaaf tokko fi waraana amma jabaatee waraana keenya bira dhaabbataa jiru xiqqaa fi guddaan keenya keessumaa ijoolleen biyyoota alaa keessa jirtan biyyoota arabaa keessa jiran hundi isaanii yeroo ammaa kanatti guruppii halkanii fi guyyaa irratti hojjetanii gargaarsa barbaachisu gochaa jiranii jechuudha. Gargaarsa kana akka bira dhaabbanneef keessaan guruppii amaaraa keessa deemaati dhaggeeffadha uummanni Oromoo jechuudha. Akkamitti Oromoo gargar baafnee fi kaabatti addaan cabsinee shawaa qabannaaf Amaarri tirtiraa jirti. Amaarri halkaniif guyyaa booyaa jirti jechuudha. Kana jechuun azaanni haa darbu. Namoonni as keessa jirtan sheer godhaa. Sheer godhaa waliin gaha. Dhimmi dhimma Oromoo fi Oromiyaati. Dhimmi dhimma keeti. As keessa teessee laaluun faayidaa siin qabu. Namaan gahii uummata Oromoo yeroo ammaa kana burjaajaa jiru waliin gaha. As jala teessee laaluu kee yookiin fuula kiyya laaluu yoo barbaaddan faayidaa siin qabu. Ergaa dabarsi walirraa. Ergaa walirra dabarsuu baradhaa. Wal kadhatanii osoo hin taane addunyaan yeroo ammaa kana guddattee jirti. Okay, azaanaa fi dhaabee azaanni xumurameetis jira. Kanaaf uummanni keenya yeroo ammaa kana burjaajii keessa seenaa jira. Uummanni keessaan uummanni biyyaa please yoo jennu wanti xiqqaan kun yoo tokkummaa keenya yookiin tokkummaa uummata Oromoo kan hin balleessa ta'u ta'e uummanni mallee tokkummaa isaanii gadi qabeensaa yookiin ammoo bu'uura irraa hin kaa'u. Kana jechuun caba ammaa kana kallattii diinaaf banuudha jechuudha. Uummata diinaatiif yeroo ammaa kana kallattii banuun uummata keenyarraa hin barbaachisu. Keessaanuyyuu yeroo ammaa kana namoonni xiinxalaa hubadha. Namoonni waa'ee uummata Oromootiif yookiin dhumaatii uummata Oromootiif, beela uummata Oromootiif guyyaa takka gabbahee dubbachuu hin dandeenye, live irratti guyyaa takka dubbachuu hin dandeenye, peejii isaarra waa takka barreessuu hin dandeenye, har'a waa'ee ajandaa kanaatiin gabbahee guyyatti gisee 3 4 ajandaa godhatee gabbahaa jira jechuudha. Maaltu keessa jira? Maaltu keessa jira? Jawaar ilma musliima, musliima jedhe. Jawaar musliima ta'ee takkaa musliimaaf, dhimma musliimaatiif dhimmamee hin beeku. Dhimma salaata isaatiif dhimmamee hin beeku Jawaar. Horree dhimma salaata isaatiif dhimmamee hin beeku. Namoonni keessa beektan ni beektan. Jawaar waa'ee sabaa irratti, Oromoo takka ta'etti, Oromoo tana garamitti fuulduratti oofna, Oromoo fi Oromiyaa tana akkamitti bilisoomsinaaf nama har'allee lubbuu isaa wareegeedha jechuudha. Dhimma Jawaariitiin wal qabatee, dhimma amantiitiin wal qabatee kan dubbiin sun dubbatameef, uummata Oromoo irratti qulfiin bootaan eessa jedhamee waan target barbaadamaa ture. Keessaan guruppii Amaaraa Iimorraan haa ta'u, Telegiraamaan haa ta'u, WhatsAppiin haa ta'u, Facebookaan Messengeraan haa ta'u, keessa seenaa dhaggeeffadha. Keessa seenaa dhaggeeffadha. Waan shira shiramaa jiru, waan ija kiyyaan argee, waan gurra kiyyaan dhagaheef wanta kana gabbahee dubbachaa jira jechuudha. Warri waan kana hin beekne, warri ammallee abbaa garaa bilisiqinnaa hojii, warri raatuun bilisiqinnaa hojii walii gassochootu, har'allee uummata keenya irratti waan kana target godhattee ittiin fiiddee, waraana Adda Bilisummaa Oromootiif, dhimmi waraana Adda Bilisummaa Oromoo uummata Arsii, uummata Harargee akkas godhe, uummata Musliima akkas godhe. Qabsoo kana kan eegale Oromoodha. Oromummaan eegalan malee amantiidhaan hin eegalle. Amantiidhaan kan eegale hin jiru. Yoo Minilikiin ta'een amantiidhaan eegale hin jiru. Siyaasaan Itoophiyaa amantiirraa kaate. Dhugaadha, amantiirraa kaate. Garuu uummanni Oromoo Oromummaaf malee amantiif qabsaa'es hin jiru, qabsaatis hin jiru jechuudha. Uummanni Musliimaas ammoo waan kana dhugaadha. Qabsoon hanga ammaa godhaa jiruu fi aarsaan hanga ammaa godhaa jiru kun kan Musliimummaa osoo hin taane kan Oromummaati jechuudha. Kana beekuu qabdanii. Warroota wallaalaan keenya waan dhagaheen fiiga. Dogongorri Oromoon qabu keessaa wallaalaan keenya waan dhagaheen fiiga. Waan dhageettaniin hin fiigina, dhaabbadhaa, laala, eenyutu duuba jira, eenyutu godhe, eenyutu dubbate, maaliif dubbatame jettanii dubbii tokko osoo hin tilmaamin ol kaatanii saba keessatti fanjii hin darbina. Fanjiin namichi kun darbe fanjii uummata Oromoo addaan bittinneessuuti jechuudha. Fanjii Jawaariin achitti ajjeesisiisuu barbaaduuti jechuudha. Wallagga keessa, Wallagga ka jiru Oromoo qofaa miti, Amaaraa. Oromoo afaan Oromoo dubbateef Oromoo hin jedhina. Namni kun Wallaggas bakka hin bu'u. Oromoo ta'eef yookiin afaan Oromoo dubbateef namni kun Oromoo jechuu hin qabaatina. Anallee ta'u, inni kun eessa, eessarraa dhufe, maaliif dubbate, eessaan Oromoodha kan jettan qorannaa geggeessuu hin geggeessin. Namni tokko afaan gabbahee Geetaachoo Araddaa afaan Oromoo dubbate, Oromoon har'uma Oromoodha jettee jala gajjetti. Kuni dhugaa jirtu. Maaliif jecha yookiin girrisaa jechi jedhame suni jecha dhugaatii jechuudha. Jechi girrisaa dhugaatii. Oromootu waanuma arge jala fiiga. Jechi dhugaatii jechuudha. Kanaaf ammoo waan sanirraa of eeguu qabdan. Keessumaan yeroo ammaa kana ajandaa godhatee waan kana jala fiigaa jirutu jira. Sheekotii, please, hin gaya bakka. Karaa amantiitiin illee uummata keenya walitti hin buusina. Hin gaya, dubbatamee jira, jedhamee jira, dhiifamni gaafatamee jira. Rabbillee namni tokko yoo balleesse, Rabbillee jechuudha. Rabbillee yoo waa balleessite na kadhuu jedhe. Na kadhu jedhe. Kadhannaan Rabbi gafuurur rahiimi, nama araarama, nama waan san dhiisaa jechuudha. Namni ammoo gabbahee amma kana booyanii, horroonni amantii Kiristaanaa, uummanni Musliimaa bira dhufanii booyanii kadhatanii jira. Qeerroo fi qarreen keenya gabbaanii irraa dubbachaa jiran. Kanaa ol dhiifamni hin jiru. Dhimmichi nama aarsaa, dhimmichi nama aarsa. Dhimmichi ammoo waan tokko beekuu qabdan, ummanni musliimaa. Dubbiin tokko dubbatamaa, dubbii san eessaa ka'ee fi maaliif ka'ee hubadha. Namni badii balleessu nama beekaa miti, nama wallaalaa. Namni wallaalaan badii balleessa. Waan inni badii balleesseef garuu hawaasa keenya diiguuf sagantaa itti qabatanii waan deemaniif, sagantaa waan itti qabanii jiraniif, ummanni keenya of qopheessuus qabdan. Viidiyoo tokko isin agarsiisa. Viidiyoo ajaa'ibaati. Viidiyoo kana laala. Keessaan ummanni Oromoo biyya keessa jiru jechuudha. በዛ ቪዲዮ ላይ Dhaggeeffadha. አንድ የታሪክ ተመራማሪ ናቸው የተባሉ ሰው ወሎ የኦሮሞ ነው፣ ወሎ ኦሮሞ ነው ሲሉ ተደምጠዋል። ይህንን Ila gartan jedheetiin laala. ህዝቡ ሲወያይበት፣ አስተያየት ሲሰጥበት፣ ሲነጋገርበት ነበር። አይተውት ከሆነ ወይም ደግሞ ስለሱ ሰምተው ከሆነ ይህን ጉዳይ እንዴት አዩት? እንኳን ወሎ ወለጋ ኦሮምኛ Dhaggeeffadha. የሚነገርበት ሀገር እንጂ የኦሮሞ ሀገር አይደለም። ለምሳሌ ወለጋ ቢዛምን ነው ወይም ዳሞትም ግማሹ ዳሞት ነው። ኤሊባቡር እናሪያ ነው። ከሰፈረው በኋላ ነው ኤሊባቡር የተባለው። ሀረር ደዋሮ ነው። አርሲ ፈጠጋር ነው። ሰላሌ ግራሪያ ነው። ወሎ ላኮ ሞልዛ ነው። ራያ አንጎት ነው። ዛሬ የምትላቸው ወረባቦ ወረሞ የምትላቸው እንደ አማራ ሳይንትን እንደ ቤተ ጊዮርጊስ ናቸው። ወሎ ቀርቶ ሀረር ወሎ ቀርቶ Dhageessanii? በብዛት አማራዎች ሜዣዎችና ሀዲያዎች ሀገር ነው። ወለጋ የአንፊሎዎቹ የአማራዎቹ የሜዣዎቹ ሀገር ነው። ዛሬ ወለጋዎት ገረብ ይሏቸዋል እነሱ ቀደም ሲል ደግሞ ጥንት ነዋሪ ህዝቡ Kanaaf ammaa kanatti waan kanarraa waan hedduu waan nama ajaa'ibudha kan waan kana keessatti dubbatan. Dhaggeeffadhaa qophii Amaaraa. ጠመንጃ ስጠኝ ለ50 ለ100 መታጠቅ ይቻላል። በአንድ ጠመንጃ 1000 መማረክ መቻል አለባቸው። ያንን ታላችሁ አካባቢ ያላነበረው ማገራችን ነው። እኔ የአምስት ልጆች አባት ነኝ። የአንድ ዓመት ልጅ አለች። እኔ ቁጭ ብዬ የምችለው መስለኝ ማለት Dhaggeeffadhaa laala. Kun uummata Amaaraati. አላማሽን ከዚህ መሬት የተሻለ የሚያዋጣ መሬት ይዘን እንዴት ነው አማራ ተፈናቅሎ የት ድረስ ልትሄዱ? Share godhaa, warra as jala jirtan share godhaa. ውዶች Waliin gahaa. ሰው ሊሞት ይችላል። እኔ አሁን ሳልወጣ ልሞት ይችላል። አመራር አንተ ይሄን አለ እንትና ይሄን አለ እከሌ ሸሸ ይሽሽ ታሪክ አይጻፍለትም ይጻፍበታል እንጂ እናንተ So ያላችሁ ነገሩ uummanni Oromoo gaafa Amaarri tokkummaa ofii uummata Oromoo addaan bittinneessaa, Amaarri immoo tokkummaa ofii akkana cimsan, Oromoo maal ta'uuf deemta? Musliimni biyya san keessa maal ta'uuf deemtan? Musliimni biyya san keessa maal ta'uuf deemtan? Kiristaanni biyya san keessatti maal ta'uuf deemtan? Dhagahaa jirtan, Wallagga tan mush Walloo jedhee bara. Walloo miti, Wallagga lafa Amaaraati jedhe. Shawaan lafa Amaaraati jechaa jirti. Nuti yoo duula Tigraayitti duulle isin maaliif deemtanii lafa san irratti hin galle jechaa jiran ammaa kana kun dhagahaa jirtan asirraa. Deemtanii maaliif achirratti hin galle? Shawaa irratti maaliif hin galle? Akka nama baqateetti maaliif irra hin qubanne jechaa jiran. Amaarri hardhallee biyya keenya keessa seentee, biyya keenya keessa galtee, uummata keenya keessa teessee qobattee akka qobattutitti biyyi keenya jechuuf deemti jechuudha. Garuu uummanni Oromoo hardhallee wal qoodaa jirtan, hardhallee wal qooduu jirtan, hardhallee wal cabsuu jirtan. Yaa uummata keenya, beekaan keenya, wallaalaa keenya sirreessi. Wallaalaan keenya beekaa keenya jalaa dhaqe. Ammaa kana biyya addunyaa kanarratti namni guute, namni guute beekaan callisee wallaalaan iyyaa jira jechuudha. Beekaan callisee mana galee jira. Yoo dubbate irraan fudhatamu. Wallaalaan ana sirra beekaa waan jiruuf. Kanaaf wallaalaan keenya walaa dhaggeeffannu. Beekaan keenya wallaalaa keenyaa barsiifnu. Yoo kanan ta'in Oromoo fi Oromiyaallee ammaa kana yeroo jaarraa 21ffaa kana keessatti saba kana addaan baasuuf warri deemaa jiru keessumaanuyyuu warra ajandaa guyyaa dheengaddaa dubbii gabbaasee dubbii san qabatee fiigaa jirudha jechuudha. Ajandaa san nurraa dhiisa. Ajandaan sun hin barbaachisu. Ajandaa ammaa kana waa'een amantii gahaadha bakka. Waa'een amantii sheekotiin irratti hojjechaa jiran, sheekotiin hin xumuranne, sheekotiin ammoo waan barbaachisu hunda uummata Oromootiin ni gahan. Abbaa kana wallaalaan keenya guyyatti gizee sadi waa'ee amantii qabatee gabbahee uummata keenya addaan kutuuf deemaa jirtu dhaabbadhu. Maqaa hayyoota Oromootii fi wareegamtoota Oromootiin dhaabbadhu. Waraana adda bilisummaa Oromootii fi waraana bilisummaa Oromootiin wanti nama kana walitti qabdee dhiibbaa waraana adda bilisummaa Oromootiif uummata Oromoo addaan kutuuf deemtus hin jiru dhaabbadhu. Lafee Waaqoo guutuutiin, jaarraa abbaa gadaatiin, elemoo qilxuutiin, nadhii gammadaatiin isin gaafadhaa jechuun manni Oromoo bal'aan. Dhimmi nama dubbatee kun dhimma waraana adda bilisummaa Oromoo keessallee hin galu. Dhimma ammallee uummata kiristaanaa keessallee hin galu. Dhimma kana uummata musliimaatiif uummanni kiristaanaa waliin gahee waliin waan kana irratti dalaguu qaba, irratti dalaguu qaba. Kana booda immoo ajandaa godhatanii gabbaatanii uummata keenya ka biyya addaan hin qoodina. Rabbi sodaadhaa. Yeroo ammaa kana Oromiyaan cabdee jirti. Bakka Oromoon cabdetti uummata Oromoo itti dabaltanii cabsuuf hin deemina. Haa ga'u, walaa barsiifnu, walirraa haa hubannu. Wallaalaan keenya beekaarraa haa hubannu. Beekaan keenya wallaalaa keenya haa barsiifnu. Beekaan callisee wallaalaa yoo ka'e ta'e wanti dhufu tokkollee hin jiru, ballaan ballaaf homaa hin godhu. Kanaaf ammoo dhimma kana ammallee gabbaatanii warroonni ajandaa godhatanii guyyaa fi guyyaa irratti waa'ee nama tokkoof yookiin namni tokko gabbahee dubbateef uummata Oromoo bal'aa walitti hin buusina. Lafee hayyoota kalee dhumaniitiin, lafee kaleessa gootota dhumaniitiin isin gaafadhaa jechuudha. Waraanni adda bilisummaa Oromoo hadhallee uummata Oromootiif jedhee aarsaa kafalaa jira. Namni tokko mana ofii keessa taa'ee osoo bosona keessa hin deemne, osoo dhagaan gufuun isa hin dhoofne, yoo sa'aatii 24 beela deeme yookiin beela ka oolu ta'e osoo aduun isa dhahin mana isaa keessatti hanga miidhamu, hanga gubatu, hanga rakkatu nu hundi keenya ni beeknaa jechuudha. Garuu ammaa kana teessee waca bareen ammaa kana teessee uummata Oromootii fi waraana adda bilisummaa Oromoo irratti qoostu dhaabbadhu. Warri shira qabee yookiin shira kana qopheessee waraana adda bilisummaa Oromootii fi uummata Oromoo waliin buusuuf, kiristaanaa fi musliima waliin buusuuf karoorfate, yeroo dheeraa karoorfatanii irra dubbachaa turan guruppii jiru keessa kaameraa keessa seenii laali. Diina kee irraa fagaattee baruu hin dandeettu Oromoo. Diina kee keessa seenii laalii hubadhu, waan san irraa baradhu, waan inni sitti deemuuf san irratti qophaayi. Shirri ammaa kana iimoo guruppii keessa seenaa, telegiraama keessa seenaa, waastaappii keessa seenaa, zuumii keessa seenaa, iddoo amaarra jirutti Oromiyaa kana akkamitti bittinneessinaa? Taargeetiin isaan qaban Tigraayin akkamitti ofirraa deebifnaan osoo hin taane deemaa Oromiyaa keessatti baqadhaa jechaa jiranii jechuudha. Warri Dabra Biraan irraa buqqa'ee ammaa kana karaa dharraa deemee jira. Salaalee keessa, Shawaa keessa bittinnaa'ee jira. Ammaa kana gorsi jarri wal gorsaa jirtan meeshaa keessan fudhadhaa kara san deema. Naannoo san qoradhaa. Shawaan teenya jechaatis jirti Amaarri. Yaa Oromoo uummata rafi. Shawaan teenna yoo asii maaliif Dabra Biraan irraa Dabra Siinaa deemtan, Dabra Siinaa irraa maaliif kara Gondariif Baardaarii deemtanii jedhanii wal gorsaa jiran. Hin dhageettan yoo taate viidiyoo kana laala. ለሀምሳ ለመቶ መታጠቅ ይቻላል። በአንድ ጠመንጃ 1000 መማረክ መቻል አለባቸው። ይህ መሬት አይመችም? ይህ መሬት አያዋጣም? ታዲያ ምንድን ነው የምንጠብቀው? አካባቢ ሸጠው ስትመለስ እኮ ያላገባ እኮ ማጨዳችን የአምስት ልጆች አባት ነኝ። የአንድ ዓመት ልጅ Dhaggeeffadhaa waan kana sirriitti. ቁጭ ብዬ የምችለው ከዚህ ሆኜ ማገዝ ይችላል። እኔ መሬት አሟሻለሁ አላሟሽም። ከዚህ መሬት የተሻለ የሚያዋጣ መሬት ይዘን እንዴት ነው አማራ ተፈናቅሎ የት ድረስ ልትሄዱ ነው? ከዚህ በኋላ ምክንያት ውዶች፣ ማንም ሰው ሊሞት ይችላል። እኔ አሁን ሳልወጣ ልሞት ይችላል። Hubadhaa. አመራር Amaarri asirraa buqqa'e yookiin Dabra Biraan irraa buqqa'e deemii Salaale seenii jechaanii jiran. Shawaa keessa seenii jechaanii jiran. Shawaa keessa seenii jechuun target achi jiru nu qopheessee nu dhufnaa jechuudha. Wallagga keessatti guyyaa dheengaddaa nama meeqatu du'e? Nama 70tu du'e. Dhaggeeffadhu Oromoo warri rafte. Dhaggeeffadhu Oromoo warri ammallee amantii wal qooduu jirtu. Shirra shira ormi baasee sii kenne baatteen fiigin. Maqaa amantiitiin fidanii shira sirra baachisaa jiran, diinummaa sirratti labsaa jiranii jechuudha. Uummanni keenya diinummaa kana keessaa bahuu qaba. Dhimmi amantii dhugaadha. Dhimmi amantii amantii. Garuu dhimma amantii fakkeessanii shira nurratti dalagaa jiran uummanni Oromoo beekkachuu qabdanii jechuudha. Yoo kanan beekkatin caba Oromootii fi Oromiyaati. Kanaaf please, uummanni Oromoo ammallee of duuba deebi'aa. Warroonni target godhatanii fiiddan, please, please, maqaa hayyoota Oromootiin, wareegamtoota Oromootiin Oromoo addaan hin diiginaa jedheetiin isin gaafadhaa. Kanaaf dhimmi keenya guyyaa har'aa Oromiyaan maalitti oolte kan jedhu. Kanaaf uummanni keenya Oromiyaa keessatti rakkoo hamaa keessa jira. Uummanni keenya rakkoon hamaan inni keessa jiru yeroo ammaa kanatti keessumaa iyyuu bilisiqinnaan nama maallaqa hin qabneen dubartii manguddoo dhiiga kennaa jechaatis jiran guyyaa irraa odeeffannoon Oromiyaa irraa nu ga'e jechuudha. Dhiiga kennaa, raayyaa ittisa biyyaatiif dhiiga kennaa jechaatis jiranii jechuudha. Ammoo dargaggeessaa fi shamara yeroo ammaa kana dirqamaan karaa waraanaatti oofaa jiran yookiin qarshii 1500 hanga 2500 kan gaafachaa jiranii jechuudha. Biyya keessatti yeroo ammaa kana kan gochaa jiran waraqaa eenyummaa guutuun guututti haaromfamuu qabaa jedhaniiti jiran. Waraqaan eenyummaa haaromfamuu irratti maal godhaa jiranii? Waraqaan eenyummaa yoo hin haaromfamin eenyullee eenyullee socho'uu hin danda'u. Haaromfachuuf yoo ammoo dhatte ammaa kana qarshii 1500 hanga 2000tti si gaafatanii jechuudha. Kana jechuun saamicharra jiranii.